ishii godhe garuu hin beekon ama obboleettummaan itti dhagaa jedhee malee waan biraatii miti jechuudha. Akkuma barbaaddetti yaa haasoftu bara kunillee darbee ibiddeen gabataa keessa bulaasanii mana dhabeetii miti jechuudha. Garuu immoo ka'ummaan na qabee tanan ishiitti dhagaa jedhee malee hundi keessan hojii nagaa jettu waan nagaa kootii galata waaqayyo. Waara jechuudha. Viidiyoo gadda wayiitti neenaasini dhufe dhugaa. Haati meeltaa ani immoo oodicha isaatirraas dhimma hin qabu, irraas dhimma hin qabu, waan isaan lamaan gidduu jiru garuu hiccitiidhaan qoradhee bira gahaatiin hin jiraa jechuudha. Biraan gahaas immoo wanti na harkaa dhukatu tokkollee inni nagaa kooti galata rabbii baga nagaa fayyaa taatan siniin jecha. Egaa akkuma argitan jechuudha. Mastuun guyyaa kaleessaa bu'aa turte jechuudha. Sababbiin ani dhaqee gaafadheef kun hundumtu sababbiin ani maaliif kana goota wanti kun nu irraa hin bareedu jedheeniif jechuudha. Boossi jechuudha. Akkasumas immoo wantoota garaagaraa fakkeenya fudhatte haasa'aati jirti jechuudha. Ani waan barbaadanillee naan jedha. Dura isintuu situ ofitti fidee, dura situuyyuu akkas godhee, dura situuyyuu waa baay'ee jettan jechuudha. Akkasumas immoo kanuma haasoftaati hojiin kee kana malee hin jiru waa baay'eedha. Inni suni anaaf rakkoo hin qabu jechuudha. Egaa namoonni viidiyoo kana keessatti of ilaalaa jiran tarii jiraachuu danda'u jedhee tanan abdii guddaa qaba jechuudha. Yeroo baay'ee jireenya koo keessatti hiriyaatu gala. Kanumaaf irraa immoo barumsa argattu jedheetiin malee waan biraatiif miti jechuudha. Akkasumas immoo mastuuni kan akkasitti ishee boochisu waan ammas hundaa ishiidhan jedheetiin miti ani. Maalidha wanti si wajjin qabdan jedhee gaafachuun kiyya sirriidha. Isas gaafadhee jira, ishiis gaafadhee jira. Garuuyyuu jechuudha. Ishiin immoo akka ani badii qabuutti akka ishiin homaa tokko badii hin qabneetti akkasitti gootee gaafa ishiin boosummoo baay'uma namoonni hedduun garaa na'uufii danda'u. Namoonni hedduun immoo waa baay'ee anaan jechuu dandeessu jechuudha. Warroonni immoo viidiyoo san hin laalini deemtanii laaluu dandeessu dubbii ishii waan ishiin dubbattuu fi akkasumas immoo maal akka ishiin jettu viidiyoo ishii san keessatti hubachuu dhagahuu yoo barbaadan deemtanii laaluu ni dandeessu. Dhugaa baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha jechuudha. Baay'uma tokkoon ani hammana jedhee of yaanne garuu haala kanaan gaafa ishiin garagaltee anaan na himattu hedduu ulfaata jechuudha. Akkasitti boochee waan addaa mul'iste jechuudha. Akka ofii ishiitii takkallee balleessaa hin qabneetti jechuudha. Egaa gaafa argitanii jiraattan piraankii san irratti guyyaa lama ol piraankii narratti hojjetaniiti jiru. Piraankidha jedhanii haa hojjetanii malee wanti isaanii kun sireesii ta'aa jira. Kanaafuu immoo sireesii ta'ee natti mul'ate. Kanaafuu ani immoo waan natti mul'ate kana gaafachuun qaba. Waan jedhe ani waan natti fakkaate gaafadheen jira. Kuni anaaf dogoggora qaba jedhee yaadu jechuudha sirumattuyyuu. Ishiin immoo sobdeetidha jechuudha kan boochu. Maaliif dhugaa fakkeeffachuuf yookaan immoo waan addaa wahii mul'isuuf boochi natti fakkaate malee hammas hunda anaan miidhamteeti miti jedhee tanan yaada jechuudha. Egaa ani akka obboleetti kiyyaatti ofitti sissu ishiinis akka obboleetti ishiittis natti sixxu garuu immoo haalli isaanii waan na shakkisiiseef waan na shakkisiise kana immoo dirqama boruu kootiif waan sodaadheef gaafachuun qaba jedhee gaafadheen jira. Waan hangas hunda nama cinquu miti jechuun barbaada. Egaa ani ammallee waan nan dhiise tokko hin qabu jechuudha. Waan nan dhiise tokko hin qabu maaliif jennaan anaan abbaa manaa kiyyaa walitti nanaxxee kaatee deebitee ofiishiitii kara mana ishii galtee jirti jechuudha. Ana immoo abbaa manaa kootiin wallalolchiiste jechuudha. Waluma gabaabatti asuma gabaabatti egaa waa baay'ee jechuudha. Narratti deemaa jira. Kanaafuu anaan abbaa manaa kiyyaa wallalolchiiste ofiishiitii mana ishiitti galuun ishiitu achumaatti immoo osoo natti himin kunuyyuu kan ta'uu qabu. Gargaarsaaf illee namni namaan jedha. Gargaarsaafis miti
yookaan immoo waan biraatillee waliin qabna woo jettillee ani rakkoon qabu jechuudha. Garuu immoo ishiin waan akkasii hin dubbanne. Egaa innis immoo maalumaafuu kana naan jetta maaliif ani maaliif waan akkanaa naarratti yaadda sababni ati akkanatti waan akkanaa yaaddeef maalidha kan jedhu baay'ee wallollee jechuudha. Wallola guddaadha keessa kan jirru kana fakkaata. Ani ishiinis manuma ishee haa jiraattu qaba. Egaa akkas ta'e mana ofiitti gaafa hafanii sirriidha manuma ofiitti. Garuu gaafa akkanatti ishii miskiina fakkaattee boochee akka nama ani ishii baddalee akka nama ishii cinqee akka nama ishii dhiphisee wayiititti gaafa ishiin taatee boochuu namoonni hedduun si'i baalageenii naan jechuu dandeessu. Si'i ati waanuma kana haasoftaa akkamitti waan kana haasoftaa corrobaa warri jettanii waan corrobaa tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Sinii galee waan corrobaa hin qabu isiniin jedha. Ani ammas boochee dhiistee mastu kana caalatti immoo iccitii kee guddaa gadi bahuuf deema. Kanuma caalatti immoo yoo ati dhugaa hin baastu ta'ee ammas jechuudha waan waliin qabdan dhugaa hin baastu ta'ee kanuma caalatti iccitiin kee guddaa inni gurguddaan gadi bahaa deemaa jira. Kanarraa immoo of eeggannoo guddaa godhachuutu siif wayyaa. Yoo haftes manuma keetti hafi. Nama booddee mana kee dhufee waan si jeequ hoo anarraa gadi buute hin jiru jechuudha. Yoo anarraa gadi hin bu'in garuu akkasumatti itti fufaa ta'a jechuudha. Maaliif jennaan wanti akkasii kun gaafa baay'achaa namarra dhahaa deemu waa hedduu fidaa deema waan ta'eef waan kana of sirreessi siin jechuu jaaladha. Akka obboleettii takkaatitti jechuudha. Sii galee waan barbaadde hunda waan hawwite argachuuf hojjechuu wantoota garaagaraa si barbaachisa. Egaa nama dhabuu qoftis immoo hammas hunda nama hin boochisu. Nama dhabe jettee waan garaagaraa jettee haasofti. Egaa haala sassaniin muudii fayyadamaa jirti jechuudha ishiin. Haa ta'uti garuu immoo yoo ishiin kanaan kan hin teenye ta'e anis immoo waanan ishii dhiisu tokkollee hin qabu jechuudha. Kanammoo maa haasoftuu miidiyaa irratti keessanii fixattanii warri jettanis jirtu kaayi suni akka fedha abbaa hundaati. Ani dubbatachuun barbaada miidiyaa kiyya irratti waan barbaade dubbatachuu quuqama garaa kootii himachuu miidiyaan tokkoffaan kan nama barbaachisu kanumaafi haa ta'u immootu warroonni yaada gaggaarii anaafis ishiifis qooddan galatoomaa isin jechuun jaaladha. Ani ammaaf kanarra jira. Egaa amma ishiinis kophaa baateerti. Anis kophaa bahee jira. Ishiinis kophaa jirti. Anis mana koo jira. Egaa rabbi galanni haa ga'u hundumaafu hin laalla walumaan jechuudha waan uumamaa jiru. Ani akkanatti hin dhiisu jechuudha. Ammas waan dhiisee duubatti deebi'u takkallee hin qabu jechuudha. Kanuma isiniin jechuun barbaada. Mee walumaan itti deemnaa jirra hundumaa hin laalla. Abbaan miliyoonis ergasanii waan inni na dubbisu tokko hin jiru. Gonkumaa naan oodaa jira jechuudha. Ani immoo oodicha isaatirraas dhimma hin qabu. Irraas dhimma hin qabu. Waan isaan lamaan gidduu jiru garuu hiccitiidhaan qoradhee bira gahaatiin hin jira jechuudha. Biraan gahaas immoo wanti na harkaa dhuqatu tokko